لا إله إلا الله، ويل للعرب من شر قد اقترب. ثم يأتي الدجال فيصعد أحدا. Dajjaal dhufee gaara Uhud gubbaa baha, Yahuudota wajjin. فيشير إلى المدينة، Madiinatti achi akeekee: أترى هذا؟ هذا القصر الأبيض، قصر أحمد. Mallattoolee qiyaamaa mul'atanii dabran keessaa Beeytal Maqdis bineensa jalqabaa banamuudha. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mallattoolee qiyaamaan dhihaachuu mul'isan keessa, mallattoolee xixiqqoo mul'attee dabarte keessa, ammas ka Rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام hadiisa keessatti himan فتح بيت المقدس، Beyt al-Maqdis banamuudha. Awf ibn Maalik hadiisa inni gabaase keessatti, Rasuula Rabbii wajjin dukkaana gogaa loonii irraa dalagame san keessa taa'ee: اعدد ستا، waa jahnaa lakkaa'i، بين يدي الساعة، mallattoolee qiyaamaa keessaa osoo qiyaamaan hin dhufin dura waa jahnaa lakkaa'i. موتي، du'a kiyya, du'a kiyya an duniyaarraa deemuudha. والثاني، inni lammaffaan، فتح بيت المقدس، هناك kunoo achi Beyt al-Maqdis, Beyt al-Maqdis banamuudha. Warri shirkiitii fi warri kufriidhaan Beyt al-Maqdis najiseesse sun keessaa qulqullaa'ee sahabaan tiyya dhufanii biyya san banuudha. وهذا قد وقع. ومن العجائب والغرائب، waan nama dinqisiisu keessaa, Rasuuli Rabbi hadiisa kana ka himaniif Abi Bakrii miti, Umarii miti, sahaabota isaanii keessaa Awfii wanti filataniif jedhan, mallattoolee jahan Rasuuli Rabbi himan san keessaa irra baay'ee isii akka inni arguu danda'u, akka inni umrii dheeratuu deemu waan beekaniif, Rasuuli Rabbi Awfi bin Maalik waamanii: du'a kiyya lakkaa'i tokko. Rasuula Rabbi isaanii du'an argee jira. وفتح بيت المقدس، بيت المقدس بنمو، بيت المقدس هناك مسجد الأقصى، qiiblaa jalqabaa, biyya xaahiraa, biyya Nabi Muhammad. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله، فكيف بداخله؟ حوله. بيت الأقصى ka Rasuulli Rabbi irraa gara samii bahan isiin banamuun alaamaa qiyaamaa tahuu Rasuulli Rabbi himuu wajjin, waan nama ajaa'ibu, sahaabtichi Awf ibnu Maalik فقد شاهد فتح بيت المقدس، بيت المقدس banamuu argee jira. Mootummaa dhugaa dachee tana Qur'aana Rabbiitiin, hadiisa Rasuula Rabbiitiin bulche Abii Bakritti ka'aanu Umar ibnu Alkhaxaab keessa, hijiraa Rasuula Rabbi irraa waggaa 16ffatti, Abu Ubeydaa fa'a wajjin, Khaalid ibnu Walid wajjin Beyt al-Maqdis banamtee. وحاصرها المسلمون، ummanni muslimaa yeroo dheeraadhaaf marsinaan. فأراد أهلها الصلح، warri sun sulhii, araarama, jaarsummaadhaan akka fixatan barbaadan. Booda jaarsummaa san sahabaan qeeballaan, Umar ibnu Alkhaxaab nu dhufuu qaba jedhan. Umar ibnu Alkhaxaab gabricha isaa san qabatee gaala takkitti tara taraa yaabbataa, الله أكبر, tara taraa yaabbataa gammoojjii lafa Madiinaa Rasuula Rabbi irraa kiiloomeetirii kuma meeqa tarkaanfatee Beyt al-Maqdisiin dhufee. فشاهد فتحها، warra Bexluus yookiin immoo qeesiiwwan gadaa san argamanii wajjii wal dhufanii Beyt al-Maqdisiin keessa ol seenee sunnaa salaatee, mallattoolee Nabi Muhammad waggaa meeqa dura alaamaa qiyaamaa keessaa Beyt al-Maqdis banamuu isaan himan ija ofiitiin arge Umar ibn al-Khattaab. وهذا, yaadachiifni asitti jiru garuu, alaamaa qiyaamaa keessaa Beyt al-Maqdis banamuun yeroo jalqabaati. Of durasis banamuun isii waan hin oolle. Banamuun isii kun فتحها الأول, fathi yookiin banamiinsa isii kan jalqabaa yoo ta'u, yeroo itti aanu keessattis gadaa Salaaḥaddiin Ayyuub keessallee banamte. Itti aanee gadaa Mahdiin dachee tana bulchu, آخر الزمان, yeroo Nabi Ciisaa fi Dajjaal bahuuf dhihaatan san keessallee Beyt al-Maqdis banamuun, qulqullaa'uu fi bilisummaan isiin gonfachuu deemuun Rasuuli Rabbii himanii jiran صلى الله عليه وسلم. Milkii Booruu gaaddisa duniyaa fi aakhiraa.